Hal haaluhu alladhii istaqaamuu ala xariiqati laaladhu. Karaa kiyyarra ni jira moo hin jiru? Duniyaatti cabsee asirra ni ta'a silaala. Si gallakkisee silaala duniyaa tana. Si cabsee bara bakka machooytee ati ibsaa ni sakaraanta. Namni gartee gaxinxilee barnootatti hin qabne diinirraa dubbii rabbii tana laalle duniyaan ni sakraansiti ni macheesti. Sakraanee machaawee maarreen ilmi maarree akkana nu godhee bari yaaboo jaaniif dawwalan. Maal isin godhe ammaan maallaqa ergaa deemaa hidhaa. Si galee ammaan maallaqa erga hidhaa. Ay maal jaan ummaa tiyyaan maal jaan abbaa kiyyaan maal jaan obboleettii tiyyaan maal jaan obboleessa kiyyaan ammaan erga maallaqaa. Indee ajaa'iba qabaa kun amma hiisisaa poolisatti waraqaa kana maallaqa kannaa. Kun kuran geessaaf hafuudha hidhu hidha darbaa achii hin ba'u. Akkana jaa taa'ee macheessa jechuun maallaqni xiqqoo takka gartee inni. Yoo namni waa gartee ajaa'iba maal ba maal beekta duruun isi gubbaan bee nama garii maallaqni isatti seenuu akhlaaqa isa dhorka. Nama garii duniyaan isa seentu akkaawuntii isaa guyyaa irraa seentu akhlaaqa isa dhorkaa kibrii itti fidaa jaahil kibrii itti fida. Salaata yoo salaate jetteen akkanaa kun maal odeessita maal jettoo? Salaanne salaanne bara ammaa kunoo bikka nuu geessee jirti bara geenye bakka nuti. Nuti immoo waa arganne sigalee bikka geessee wanni feenu arganne salaata kalaas gee siin ja'ullee hin dhabamu. Akka waan duniyaan maal duraan maallaqa barbaada gartee salaatu jiru. Hin dhabamu akkanaa. Amma meeqa salaanne gaamma nuti rabbiinis nu cabse isin mee waliin harkatiin salaata jabaadha. Wanablu'akum bisharri wal khayri fitnaan akkana. Sharriinis duniyaa si dhorkachuun fitinaa keessa jirta fatanaa. Duniyaa si cabsuun fatanaa keessa jirta. Hayyee hal yashkuru am laa yashkuru. Rabbiin na galatoonfata moo eenyu galatoonfataa moo lubbuusaa galatoonfata moo ana galatoonfataa laala rabbiin. Eenyuma galatoonfatamee duniyaan itti cabse namuma inni galatoonfatuun laala. Kaan waan jiru an sabni kiyya eega maarree ta'een ani gartee duniyaa harkadhe. Kaan gartee ani maarree taaktiika tiyya ani gartee duniyaa harkadhe. Taaktiika isaatiin waliin dadhabee hattuu waliin dadhabeeti taaktiika kiyyaaniin ani dalagaa dhaadhaa godhee barboo ismaartummaa tiyyaaniin baran akkana miliyeenara ta'e siin jaa dhamaan taa'ee. Haadaa dayyuus laa yaarifu shee'an. Hattu hannaa wali qabdeeti gartee ismaartummaa tiyyeetta waliin dhodhooytee hannaa nama sin beeyne himi. Nama sin beeyne himi san gubbaan ismaartummaa tiyyeetta duuba sanuu. Hattu horii namaa zaraftee. Egaa kaan taatu gartee ani baradheetiin digrii meeqaan fixe haadaa akuu qaaruun obboleessa qaaruuni kun obboleessa qaaruun obboleeyyan qaaruun hedduudha amma qaaruun gartee rabbiin subhaana wa ta'aalaa ka qulfii khaznaa isaa nam 40 akkana fuudhee banee onni godhu qulfii guddina irraa qixa isaa namni qabeenya qabu hin jiru zamana nabiillaa Muusaadha. Qaaruun yaa qaaruun jaaniin way silaa akka qaaruuni cabse kana nu cabsee nutiis wii sigalee ta'anii kadhatanii bara warra gartee taa'ee gartee yaa kaleen ganzabii yeenya warra joo gartee gaafa dur takka ka dhageenye egaa mee du'aa'iidhaa mee tun miliyeenara biyya isaanii yaa kaleen ganzab yeenya yaa kaleen ganzab yeenya yaa taa'ee ajaa'ibaa yaa rabbi akka abaluu kan nuti nu kan nutis abaluu san waan inni itti godhu jiru cufoo akkam taata beeti abaluun ati gartee akka isaan nu kenneettu kun rajul mufsid waa inni dalagu hin beektu waraahu charchiitti ijaaraa waa meeqatti godhaa muslimaa seeree waa hedduu godha fasaada hedduutti dalaga ati immoo way Allah. Akka Qaaruun kanne kana silaa nu kanne jaan duuba. Gaafa kaan Qaaruun dachiin isaan gakkunnaan, "Way alla, Rabbi numarra qanani'e, aboo Rabbi nu baaseemi, aboo Rabbi nu sattareemi," jaan duuba. Within daqiiqaa waa xiqqoo boodatti gartee alla akka isan alla baguma nutti hin kennin. Hakada duniyaa. Mee ilaala, dhummaas warra fatana jirummaas millionaire. Doktorri immoo daaboo goydu bishaan qofa dhugi jaan. Millionaire ammoo laal, nyaanni eegaa asii tarrifamee achi tarrifti jaartiin. Ayyaarsi keenyaatu kanaas doktoraa dhorke, kanaas sukkara qaba maarree, kanaas maarree qaba, waan takka abbaa bishaanii fi daabboo goyduu qofa. Alaysa haadhaa ibtilaa? Fatana moo fatanaa miti? Nyaatee, inni nyaatee mee dalagee dila maallaqaa kana nyaatee hin nyaanne. Hin nyaanne, billaa aleeka. Ati immoo fayyaa qabdaa, kaan fi garagalchitaa, kaan fi garagalchitaa, bocola wacufa jechuudha. Dhop diriirteetuma deemtaati. Fatanaa teetilleen si galee figuu jirta akka jirti sirriitti. Rabbiin galata ni galchita moo hin galchitu? Allah, alhamdulillah, yaa Rabbi. Awoo illaa tujjaara akkasitti itti kanniteeti qoonqoo dhorkite, yaa Rabbi. Ani immoo maallaqa dhorkitee sirriitti nyaadhaa, doktorri kiniinii maareen hin beektu. Billah aleek. Hal tashkurullah? Rabbiin galata ni galchita? Alhamdulillah jettee hin galchitu. Hin galchitu wallah. Subhanallah. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Sigalee fitnaa ajaa'ibaa. Fatanaa ajaa'ibaa, fatanaa addaa. Fagoo maa dheeyxa. Nama millionaire kanarra laalati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan takka nyaachuu hin dandeenye. Bar baankii isaa bar millionaire si jechu jira bar. Backbone biyyaati bar. Backbone gartee biyyaa ka gartee bulchoonni cufti gartee mana isaatti itti dhufan. Mana isaatti itti dhufan jabeenya gartee qabeenya irraa. Walaakin bishaanumaa fi daabboo goydu nyaata. Dhorgamee nyaannaan kutenni. Xiqqoo takka paastaa fi ruuzaa fi maalii fi kana gartee timira tuynaan kuteen siin jee barba. Kuttee nuti keessa hin jiru jedhaniin doktorri. Maasalaamaa si godha. Tokko ofitti hin tuqin. Haadaa yuhram. Agartee akkatti Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan inni godhu gartee. Mee ati maallaqa ati irraa nyaanne akka feetetti irraa nyaanne eesh. Haadaa wal ibtilaa.